السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بولين تي تا ورمو كالي وان المانايا أكام نغافا يا ناجرتو نجيني سمبرادا أكام نغافا يا قبدو أكام زرتو رورو أمبار رافتاني أرما جيتاني يويا واتساب أكام نجيني سمبرادا بابا روفا فايا أنا أدوفوتي مكوتا أرى أصرفو ريبا كاي Nyenche barrier se jedan nyenche barrier se dir barat yar se male dir tinu majirti oromoti makotana sena yade daqiqa kudani jalla kaba yade ki galmi ke inda tokko jedan rasan ki galmi ke inda tokko wan daqiqa kudani asa ulufa kanafi dirqami riba kai rale I'm serious isa kai Riba kaya, so one is dubiti yati on deme. Ifa ma riba kaya dirkama dubacun kaba mal jenan. Wani Facebook kaya inda gama iromati. Wani Facebook kaya rad de majerani. One baye nam yadesu, ada baye nam yadesu jachur. Aga samoni kanafi one oromor kaban. Irga Abiy Ahmed, gara kursi tulufe. Igil man oromoti ngar kursi tulufe. Ali oromon cumsa kan kaysati. Ada baye yadesa kaysa bute jerti jachur jireni oromo. Aga jiraachuun itti dhaayee roorra hadhooftu gartee akkana kan keessa jirraa jechuudha. Kanaa gammaa obsaa fi tasgabbiin eegaa jennee wal dhowwaa turre jechuudha. Amma immoo isteejiin Oromoon irra jirtu ce'umsa kan keessatti ce'umsi baanaan guufatee jiraa jechuudha. Mootummaa jijjiiramaa hin barbaadne, mootummaa Abiy Ahmed kan jijjiiramaatti hin amanne, kan ce'umsaatti hin amanne, mootummaa sirni hirnummaa. Sirna bahirre kakaleessa oromorraa deebise kanaafuu qa'een oromoo karaa lixaatii fi karaa kibbaatiif waliigala oromiyaa hunda keessatti wanni mumallachaa jiranii haala baay'ee ulfaatadha jechuudha. Oromoon kan roorroo kan hundaayyuu haqolachaa turteen haala tokkummaatiin gamtaan dhaabbannee roorroo qolachaa turre wayyaane likkiitti galchine jechuudha. Warkalee wayyaane likkiitti isaan galchinnu jedhanii likkiitti isaan galchine jechuudha. Gartee? Irriba maaltu jira taree keenya taree tokkicha irriba maaltu jira oromoon qaamni keenya tokko hin madaa'a qaamni keenya tokko dhiigaa irriba kamtu cinaacha kamtu nu qaba jetteeti yaa bareedaa keenya gartee waanuma dhurti teenya achii buutee fi oromiyaan dhurti teenya achiitti buuteef biyyamba jirruus roorroon saba keenya ergaa jirtu qolqalbiin ittiin nu rafistu hin qabnu jechuudha kanaattu waan na dubbisee fi waan irriba na kaasettu jiraa jechuudha manni irriba na kaase. Tokkummaan kaanettiin tokkumma kennan wayyaane likkiitti galchine jechuudha. Warra afaan qawweetiin warra nu malee warra waaqii oromoo nu jedhu biyya saniitti numaatti uumame jedhu warra afaan qawweetti amanu tokkumma kennan likkiitti galchine osoo isaan oromoorraa dhaadatanu afaan tiiviitiin likkiitti isaan galchine jedhanu tokkumma kennan likkiitti galchine galatii waaqaan badinii wayyaane ofirraa kaasne jechuudha. Wayyaane ufurraa kaasnee jabbiloota isaanittu jiraa jechuudha. Jabbiloota harree warri faatettiin oromiyaatti seene meeshaatti faatettiin oromiyaatti seene jiraa jechuudha. Harree tantu oromiyaa keessatti hafee jechuudha fayichaan. Harree ergama baratte tanaattu jiraa jechuudha. Isaan kun opiniyoodhaa jechuudha. Warra amma bilisqinna jedhaniitiin nikaa ilmaan Tigree ufurraa buusanii nikaa qeerroo ufurraa buusanii amaaratti. Heerumanii jechuudha. So kanaafiyyuu jarri kunin jara moona qabsa oromoo keessatti dhalatan osoo hin taane warra moona diina keessatti dhalatanii jechuudha. Warra oromummaan maal akka itti fakkaan, biyyi maal akka itti fakkaan, qabsaan hadhaan qabsoo maal akka itti fakkaannettu kursi gubbaa jiraa jechuudha. Warra oromoof adoottiin qabne jechuudha. So kanaafiyyuu tokkummaa teennan galma keenya ga'aa turre jechuudha. Oromoon galmi isa hin geenye garuu. Itti deemaa jirraa jechuudha. Qabsoon keenya galiin geenye itti deemaa jirraa jechuudha. Kan qabsoo keenyarraa nu danqee nu uumaattu keennumaattu nu sakaalee keennumaattu lakka bilisoomne jedhee uummata oromoo kaleessa dogongorsaa ture jechuudha. Arras sanumaatti mul'ataa jiraa jechuudha. Garuu yeroo nu tokkummaa keenya dhaabbannee gamtaan dhaabbannee deemaa jirrutti namni kamiyyuu kan sirni sanirraatti dhakaa darbu nuuf hiraa jechuudha. Waayinoo Tigraay namni kamiyyuu kan.
sirna kanarraa akka darbee jedhu nuufiraa jechuudha. There is no permanent friend or either there is no permanent enemy in politics. Siyaasa keessatti hiriyaan dhaabbataa hin jiru yookiin siyaasa keessatti firii dhaabbataa yookiin diinni dhaabbataa hin jiru siyaasa keessatti. There is no permanent enemy or permanent friend waan jedhanii jiraa jechuudha. Wayyaana kaleessaa fakkeenya yoo isaanii kaasu Eltiraan kaleessaa Soomalii waliin namni qabsoo teennaa maseensee warraa jechuudha. Asii gad deebiine nabarri bakka nuu kennee qabsoo kennaafi ga'umsa nuu godhee gaaddisa nuu ta'ee daawwattu godhanneetiin qabsoo keessa akka geggeessaa turre Eltiraadha jechuudha. Eltiraan ammoo namni Shaabiyaa jechuudha. Warri kaleessa yeroo 1991 gara Adde Bilisummaa Oromoo gara chaartaraa seenettiin gartee Oromoo silaa bilisummaa isii ka gonfattu kan nu danqe Eltiraadha jechuudha tokko. Kan Soomaliidha jechuudha. Ka jaallan keenya bakka tokkotti awwaalan ni beektu. Jaallan keenya shilingaatti kuffisan. Anyway, wanni amma haasan kiyya kan ilaallatu galma. Galmi keenya tokko waan jedhu. Galmi keenya tokko jechuun waan wayyaa opiniyoo dabarte diini keenya guddaan Abiyyi Ahmad diini keenya guddaan opiniyoodha jechuudha. Wayyaane miti ilmaan wayyaane miti diinni keenyi kan nu keessa taa'ee diina nutti taa'ettu diinaa jechuudha. Diin halaala osoo hin taane diin fira diin waya keenya uffatee nu fakkaatee afaan keenya dubbatee nu keessa taa'ananiif damma keenya nyaatettu diinni baddaan bofa afa jalaati jechuudha. Bofa marga keessa bofa dukkana keessa jechuudha. Soo kanaaf iyyuu na dhageettanii miti. Na dhageettanii miti Oromooti. Soo kanaaf iyyuu haasan kee waan inni ilaallatu warra komentii fi warra aal feesbuukii irraatti kan bosona jiru waan loluuf beeka. Kan biyya galee harka kursii irra taa'u waan loluuf yookiin uummata Oromoo dur dhaabbatuuf beeka. Warri feesbuukii gubbaa jirru kuni ga'een keenya kan taphachuu qabnu maal? Eenyu xiyyeeffachuu qabna? Maaltu xiyyeeffachuu qabna? Maal irraa haasa'uu qabna ka jedhu moona qabsoo Oromoo buraaxessoo osoo hin taane waan moona qabsoo Oromoo fayyisu waan mada Oromoo fayyisu kan irraatti xiyyeeffachuu qabnaa jechuudha. Maaliif kafa'o ta'ee aaba'o ta'ee paartii biyyoolessaa kamaaliin hoogganamu ta'ee galiin keenyaaf galmi keenya tokkodha jechuudha. Ka Oromoon barbaaddu Oromiyaadha. Ka Oromoon barbaadu abbaa biyyaati. Ka Oromoon barbaadu bilisummaadha. Sii galee bilisummaan karaa kiyyaan haa dhuftuuti karoom kiyyaan haa taatu jennee yookaan wal danqiin taate sun aadaa Abashaati. Bilisummaan karaa kiyyaan haa dhuftu jennee yoo ka deemnu taate sun aadaa Abashaati. Aadaa mogolee wal cabsuun aadaa Oromooti miti. Duudhaa Oromooti miti. Soo wanni Facebook irraa eegii kaleef guyyaa dheengadda mul'achaa jiraniin kafaa'oon kampeenisii biyya kee deemtee geggeeffataa jirti jechuudha. Galiin kafaa'oon gootu kafaa'oo yoo gara bilisummaa nu geessite yoo Oromoo bilisummaa gonfachiiste an wanni na inaafsisu hin jiru jechuudha. Liffaatii qabsoo kiyyaanarraa fuutee bakkaa yoo geette yoo uummata Oromoo qabsoo kakaafte uummata Oromoo bilisummaa gonfachiiste alaabaa uummanni Oromoo faajjii uummata Oromoo sun Finfinnee keessa dhaabdee goote aniin jabaadha jechuun qaba malee waan itti naafuuf yookiin danquuf hin qabu jechuudha. Paartiin Kamaal Galchuu yoo isiin hanqina qabaatte hanqinni obboleessa kiyyaa itti himee gartee akkasiitti jabaattee yoo isiin Oromoo gara ifaatti ceesifte yoo isiin Oromoo gara bilisummaatti ceesifte ani jabaadhi jechuun qaba malee maaliif jedheettiin isaan sakaaluu isaan moona qabsoo Oromoo haphisuu hin qabu jechuudha. An kanaatti namana. This my voice and this my right. And this is what I believe in. Gartee kun sagalee kiyyaa, kun mirga kiyyaa, kun waan an itti amanu waan ta'eef. An akka boontu sanyii Oromootti, akka boontutti isaan dur taa'ee yeroo naasa'u, akka boontutti haasa'aa jira malee, akka yookiin ibsi dhaaba yookiin dhaamsa dhaaba asirra taa'ee haasa'uutti hin jiru. Akka boontu sanyii Oromoo tokkootti, intala Oromoo sagalee miskiintiitti intala Oromoo tokkootti isaan taasa'aa jechuudha Oromooti. Ammoo wanni Facebook irraa deddeemaa jiran. Yeroo isa nagartanii kafaa'oon yookiin aaba'oon yookiin paartiin Kamaal Galchuutiin hoogganamtu
isaan sadeenu wal biraat agarru barbaannaa jechuudha. Isaan sadeenu wajiin deeman barbaannaa jechuudha. Wajiin deemne diina keenya mo'annaa jechuudha. Wajiin deemne ittiin galii tokko geennaa jechuudha. Wajiin deemne galma tokko geennaa jechuudha. Yoo isaan ammoo duraayyaabi duubayyaabi isaan karaarsii bobba'anii an karaa baalee bobba'ee kaan karaa booranaa bobba'eettiin galiin keenya gaafa walitti dhufne bilisummaa gonfanne. San uummata Oromootti murteeffataa jechuudha. Wanni haali feesbuukii kana irratti argaa jiru maaliif alaabaa adda bilisummaa Oromoo kafaa'uun qabate socho'aa warri jedhe it is totally wrong. Dhaabbadhaa fulaala. Alaabaan faajjiin yes kan adda bilisummaa Oromoo boce garuu eenyuuf boce alagaaf hin bocine uummata Oromootiif boce. Uummata Oromoo sun keessaa kafaa'uun tokko. Uummata Oromoo sun keessaa paartiin siyaasaa Oromoo kamiyyuu tokko. Noodoo kennaa oppidiyoon faajjii kan Finfinnee keessatti isin mirmirsiti feen. Let me tell you, kaayoon adda bilisummaa Oromoo heeraaf seera adda bilisummaa Oromootiif kaayoo adda bilisummaa Oromoo yoo barte mirga hiree fi murteeffannaaf walqixxummaa uummata cunqurfameetii fi hundaaf dhaabbannaa faajjii kanammoo dhiiga kennan lafee teennan Oromiyaa keessa mirmirsuu barbaanna Oromiyaa keessa dhaabuu barbaanna mitire. Maaliif Oromiyaa qofa Itoophiyaa yoo amansiifne sabaaf sablammii amansiifne uummata cunqurfamaa akka kenna kan mirgi isaanii cunqurfame. Aadiyaa, Walaayittaa, Soomalii kan hunda isaa kan hundaa Itoophiyaa mitiyyuu addunyaa nuka ittiin nu beektu alaabaan Oromoo kam jedhan yoo gogolii godhan alaabaa ABO'n yookiin faajjii adda bilisummaa Oromoo qabatte deemtuun kanaa jechuudha. Faajjiin kunin kan uummata Oromooti. Faajjii ABO'ti. Asxaa ABO'ti garuu kan uummata Oromooti. ABO'n uummata Oromooti. Uummati Oromoo ABO'dha. Warroottan as gubbateettanii maaliif adda bilisa KFO'n maaliif alaabaa san qabataa yoo jette KFO'n gaafa imalii isaa gara Arsii deemu gara Fiichee deemu gara Harargee deemu alaabaa adda bilisummaa Oromoo qabadhaa na eegaan jenne sun fedhii uummata keessa jiru. Uummanni Oromoo faajjii kana itti dhiitame itti dhaaname. Isa kan gadhaabuuf dhiigi dhangala'e lafeen cabxe lubbuun meeqatti dhabamte waan ta'eef alaabaan kan uummata Oromooti jechuudha. Qayyee uummata Oromoo kamiyyuu keessa akka inni dhaabbatu akka inni addunyaa irraa mirmirfamu feena malee akka gadi buusanii qayyee gam tokkootiif yookaan paartii siyaasaa tokkootti namootaan akkasitti ooftanii abbeeraan kakkee abbaan kee isin dhaalchifne alaabaan kan uummata Oromooti. Akka eenyuyyuu gandi kakkootti irratti akka qaban osoo hin taane hundi keenya haqa itti qabna. Hundi keenya abbootii teenya kalee boce haqa itti qabna. Ateessaa dhalattee feesbuukii irraa kulkultee as dhufteetti KFO'n alaabama qabattaa jettee nu ilmaan amaaratu guyyaa irraa hiriir baate alaabaa keenya kana qabatte osoo siin baate ni feena. Dhimma alaabaatii miti dhimmi Oromoon qabu rakkoo garbummaati. Faajjii kanaatti ammoo garbummaa nurraa dhiqa. Faajjiin kun faajjii tokkummaati. Namni faajjii tokkummaa uummata Oromoo dur dhaabbatee faajjii kan maaliif KFO'n qabataa faajjii kan maaliif OPD'n qabataa yoo ka jettu taate atiin tokkummaa uummata Oromoo diigaa jirtaa jechuudha. Faajjiin kun tokkummaadha. Mallattoo tokkummaati Oromooti jechuudha. Dhiigilman Oromooti jechuudha. Gartee faajjiin kun kan nuyi Oromiyaa keessaa mirmirsuu dhiisi Itoophiyaa ittiin amansiifannee ittiin bulchuu barbaannaa jechuudha. Atammoo obboleeyyan keenya. Dhiigi keenya maaliif alaabaa kana qabataa? Maaliif alaabaa KFO'n alaabaa kanaan qabataa jettee kan deemtu taate? You are totally wrong. That is not ideology of ABO. That is not the aim. Kaayoon adda bilisummaa Oromoo sanii miti gadi bu'i bari. Suni waan gandii kakkee akka gandaatti mana keessatti asaasanii gadi baatee feesbuukii irratti hin qafaaxxafin. Heeraaf seera adda bilisummaa Oromoo yoo kabeettu taate? Miseensaa fi hogganaan akka itti qeeqamu qaba. Bakka itti qeeqamu qaba malee ati gabaastee heeraaf seera adda bilisummaa Oromoo baradhii heeraaf adda bilisummaa Oromoo hin beektu yoo kataate anin akka yaad kiyyaatti komentii nama tokko jala deeme yoon gaafan dhufee kennu arrabaaf miti. Akka obboleettiin koo obboleessi koo naaf qajeelee faajjiin kun faajjii Oromooti. Wanni nuu bilisummaa keenya duraayyuu kan nu gonfachuu nu dhowwee faajjii adda addaa qabannee fiiguu kanaattuu tokkummaa keenya nu diige mallattoo keenya waan ta'eef mallattoon keenya ka tokkummaa
dhiiga keenya kan walabummaa ittiin mirkaneeffannu faajjii kana ka tokkummaa keenyatti nu geessu gaafa kafaa'oon qabaatte ishoo jettee gammaduu qabda. Gala qabsoo keenyatti nu geessaa jira. Galma qabsoo keenyatti nu geessaa jira. Bakka utubaa tokkootti nu geessaa jira waan ta'eef. Waan asooftan dhabdanii uummata Oromoo saba Oromoo hin fajaajessina. Warri akka aktivistootaa, warri akka kiyyaa miskiintittiin feesbuukiin rabbaatan yoo waan asooftan dhabdanii waa'ee wallaggaa keessatti obboleeyyan keenna. Godhaa jiran kana fa'a haasa'e. Yoo waan asooftan dhabdanii waan bira muuziqaa fa'a banadhu. Yoo waan asoofti dhabde gadi bayyi boo'i. Booyichi dhiiga obboleeyyan keetti natti dhagaame jedhi itti gabbayyi iyyiif obboleeyyan keetti. Sana achiitti faajjii kana maaliif deemaa yoo jette addi bilisummaa Oromoo gadi bayeetiin ibsa baafatuuti mee. Addi bilisummaa Oromoo gadi bayee ibsa baafatuuti ibsiisaa sun hordofi heeraaf seera addi bilisummaa Oromoo hordofi irra dhaabbadhi gaafasu dubbadhu. Yoo isaan hin dubbatin ammoo atiin an aktivistiidha. An akkana jetteetini waan tokkummaa Oromoo diigan. Waan tokkummaa Oromoo diigan Facebook irraa gabbaatee hin dubbatin. Galiin kennu tokko manni kennu tokko namni mana tokko ijaaru cita waliin saamu. Namni mana tokko ijaaru cita waliin saamu. Sii galee manni nu ijaarru Oromiyaadha. Kan nu bilisoomsinu uummata Oromooti. Kan alaabaa uummata murteeffata. Waan uummati gadiin bahe uummati gadi bahe yeroo akaafaa'oon achi dhaqu uummati yoo gadi bahe alaabaa kan qabatee gad dhufe. San uummata fedhii uummata uummata keessa kuttare keessa baasta uummati alaabaa kan jaalata kan jalaatti tumame kan jalaatti dhiitame isa kan mirmirsuu fedhare. Mastaatiin lakki alaabaa adda bilisummaa Oromoo dhalaman adda bilisummaa Oromoo kan kooti kan jaaldaawudiiti kan nama dhuunfati kan nama gareeti katiimi tokkooti qabattanii hin deemina yoo ka jette yuwa tottali roong. Because miseensa adda bilisummaa Oromooti ni dinnaa jechuudha kan dogongora. Dogongora nami dhuunfaa nami tokko Facebook irraatti ba'eetti dhaaba fakkaatee deemuun. Ishi well and fine sorry ishi jechuu kiyyaaf uummata Oromoo well and fine tole faajji kana uummata Oromootiin hin qabatinaa yoo kan jette Tigreen nuu qabatee deeman eenyuuf kan nu qabsoomnuuf uummata Oromooti miti fedhii uummata Oromoo maarree fedhii uummata Oromoo wayyaaneen daangessituuf nu qabsoofne bara dhugaa uummata Oromoo waan dabsaniif nu qabsoofne bara. Ati kamree kan dhugaa uummata Oromoo jallisteettiin alaabaan kuniin alaaba dhaaba garee tokkooti. Yes faajjii adda bilisummaa Oromooti. Adda bilisummaa Oromoo kan kenna bara. Kenna waan kenna jedhani qabatan uummanni Oromoo. Waan kenna. Keessaniin jechuu hin dandeetta. Dhaabdi kenna jedhaniis kasaan leellifatan hundaayyuu dirqama kabajuun dirqama kenna jechuudha. Qabsaa Oromoo kamiyyuu kan Oromoof kabayan gati qabsaa jedheetiin gati bilisummaa Oromootiif gati qabsoo Oromootiif gumaachee kabajuun dirqama kiyyaa jechuudha. Isaan na caala gumaacha ni jiran ta'uu danda'a. Gaafa of deebinee of danqine lakkiyatiin atiin gubaatiin goone ankaleessa mata furtama summiitti nyaadde ankaleessa intarneetii irraatti gadhuftee qabsoo Oromooti goote jenneetti yookaan walqiqqicinu taate kun dogongoraa jechuudha. Dogongora kan sirreeffachuun nutti jiraata jechuudha. Yoo walitti himin abbaan kaarruu midhaagaa of si'aa jechuudha. Yoo walitti himin abbaan bareeda qajeela. Addunyaa bareeda addunyaa bilillee of seenaa jechuudha. Meebuuba addunyaa of seenaa jechuudha. Akkasii miti. Walitti muuttuu gaariidha jechuudha. Ni bareedda jennaan jallistuun gadi baatee jaba baastee jedhan. Ni bareedda jennaan. Yoo ammoo ittiin himin ka callisni taate dogongorri keenya maaltu nu geessaa? Diina keenya oppidiyoo dhiisnee. Diina keenya uummata Oromoo kumaan poostiin bulchi dhiisne diina keenya Oromoo hacuucci dhiisnettiin as gaddeebine akka ati kafaa'udha ati shaneedha jenneettiin toppikii walii baasnaa jechuudha. Warroottan mul'achaa jiran warroottan maaliif abaa'oon alaabaa abaa'oo faajjii qabattanii deemtan maaliif kafaa'oon filannoo deeme geggeessaa jettan abaa'oon maaliif akkan ta'aa jettan isan laallataa jechuudha. Hundi kennan ulaallataa jechuudha warra Facebook irra taa'ettiin kana godhu. Uf qeeqa nama qeequ hundura uf qeeqa waa poostu hundura wanni an poostu godhu kun Oromoo kooti faayida qaba jedha laala. Waa poostu godhoo waa barreessu hundura wanni kun waan Oromoo tokkoomsu moo wanni kun waan Oromoo tiyya gargar findiisuu jedha laala. Yookiin maaliif akka kiyya man taane maaliif akka kun taane maaliif akka kan malee hin ta'uu yoo ka jenne taate. Firfirsuu nyaachuus wallaalu firfirsuu wallaalu lukkuutaan taatii jechuudha. Yoo akkas taane Oromootu gagama keessee na jechuudha saba kun. Sabinu qabsoo nuuf kam
ከውመልኩ ገርቴ ኦኛችን ለወላል ፍርፍርሱ ወላሉ ዮኪን አርዳናን ራዱዌ ዴቢነን መርግኒ ሀሬ አርዳናን ራ መርገኛ ኤርጋኒዱዌ ቦደ ከይ መርግኒ ሀሬ ታውን ቀምኑ ጀቹ አካሲሚቲ አካሲሚቲ ካን ኦሮሞ ቀብሶ ኦሮሞ በካንጋው ተኩማራ አፉር ተኩማት ሹሩፍካ ተኩማት ካፋውን ማሊ ፈከንታይ አባውን ማሊ ፈከንታይ ዮታኔ ኦቦለየን ከን ከኮማንድ ፖስት ይወጣላጅራን ኦቦለየን ከን ነሚ ሸንተሚ ሰጋሊ መርተ ኮቦሎ ተካታዋላን ይራፈን ነጀቹ ሆምወርክ ባስ ነጀቹ ኤበል ወጥዋለዳ ጀዋር ወጥዋለዳ ዳውድ ወጥዋለዳ ካፋው ወጥዋለዳ ማን መራራ ወጥዋለዳ ዮ ከጀነት ሀጤ ሲኒ ተኩ አጊሳን ቀብሶ ሮሞቲ ጉማቻ ሲኒ ተኩ ጉማቺ ነጀቹ ቀብሶ ፌስቡክ ኪሚቲ ሲኒ ተኩ ጉማቲን ጎን ሲኒ ተኩ ቀብሶነ ከፌስቡክ ይጉበታ አንዴ ቲሚቲ ነምኒ ተኩ ጋቲያር ጉያራ ጅሬኑ ፊዲ ሴ ጅሬኑ ፊ ሙልቄ ገርብ ያዴ ማከሴና ሴናፋ ሴና ጅጅሞፋ ሳሊያ ሳሚፋ ከፈልቲ ተኩ ማለ ቮሎንታሪ አር ጉያራ ቢያ ከሳ ዴማኒ ዮ ኡማት ኦሮሞቲ ፍሰገለታኒ ዮ ኡማት ኦሮሞቲ ፎጃታኒ ጋቲ ከበጃት ኢሳኒ ማለ ጀቹ ጋቲ ከበጃት ኢሳኒ ማለ ማለ ሰጋገልቱ ማንጠሊሶ ወጥዋለ ማልቱ ፊዲ ነማጀቱ ወላልተ ወጥዋለ ከኦሮሞ ጄሳጁ ረቢያ አህመዲቲ ነማጀቱ ወላልተ ወያለ ከለሰኑ ፍጣቱር ነማጀቱ ወላልተ ማረ ኦሮሞ ፍጣጁር አመድ ባሽን ተመዘን ዱፈቴ ሰኒ ፍጤሳን ዲና ከምበቱ ሞ አቲዩ አላባ ዋይ አላባቲን አስገባቴቲን ኦሮሞ ኦፍቶፒኬ ከነት ከሙርቴስ አላባ ሲሚቲ በር ከቲሚቲ በር አላባን ካኑመት ኦሮሞት አኳን አላባን ኩማና አበቲቲ ፈካኪለ ከሰት ቦጨሜ ኦሶል ማን ኦሮሞ ሀረርገ ጀቲ በር ይፈማለና ጎዳ ይራፈካ ተበር ቃንቄ ቀብሶ ወረ ቀለ ቃንቄ ቀብሶ ወረ ቦቲኒ ሳኒ ቁቤ ቁቤ አርካን ቦጨን ወር አላባ ካን ቦጨኒ ኑፊ ደኖ ሶወር ጀዴ በር ይራፈካ ተ አረስ ገባቴ ኤስ ዳለቴ ፈሰ ዱፍቴን እንበነ አባ ቀብሶ ፈከይሲቴቲኒ አኔን አላባን ካን ካዲብልሱማ ኦሮሞቲ ቀበቴ አዲብልሱማ ኦሮሞ የኑፍ ቀብሳ አቲ ሞና ዲብልሱማ ኦሮሞ ቀብሶ ኦሮሞ ከሰቴቴ ሞና አባው ከሰቴቴ ናም ዳካራ ደርባታ ጅሩ ፍላን ኡፍቄቄ ቃ ዮኪን ማሊ ፈከከለ ሰሸነ ጀዳና ዲብልሱማ ኦሮሞ ናራብሲ ነጀቴ ናም ቃ ኦሮሞ በና ጅሮቹ ሞና ኦሮሞ ከሰቴ ወተኩ ዱበቹ እንዱራ ወተኩ ጀቹ እንዱራ ዳበጥ ፍላል አላባን ከመት ኦሮሞት ቢልሱማ ዮጎንፈነ ተኩማን ኢትዴምኔ ዮጎንፈነ ከነሙርቴስ ኡመት ኦሮሞት አላባን ፋጂ ኡመኒ ጃለተሞ ማሊፍ ገዲምባኒ ማሊፍ የበሉ ቀበቴ ዴማዲሲ አካ ትግሬን ቀበቱ ኢራቶ ጀድ አካ ማሪ ከን አላባ ከን ፉደቱ ኢራቶ ጀድ ቢያሱና ክራት ምርምርሲኑ አዱኛ ተከምርምርሱ ንራቶ ጀዲ መለ አኩማ ገንደኪያ ተናቂጣው አናቂጣ እንታውኩን አላባን ከሆነ ኡመት ኦሮሞት ኑራ ጉርጉራሙ ቢአዱኛ ትገርሲነ አዱኛ ፋጂ አዱኛ ተውቀባ ካኑ አዊንከን አዊ ኦላቲ ፋዊ ገንዱማቲ ፋዊ ዲፒና ካካና ካን ሊዳዱ ዲስነ አዊ ቢያቡልቺኑ ጀኑ ታያኑቲ ኦቄ ገድላቆ ሶንታኔ ገድቡኔ ኦቄ ገድላቆ ከናፉ አባውን ቢያ ቢሊሶምሰ አንጎዮ ቀበተ ኡመት ኦሮሞቲፍ ኡመት ኦሮሞ አንጌሱ ቀብሳማለ አንጎ ቦሎላቲፍን ቀብሳው አዲብሊሱ ኦሮሞ ካፋውን ዮ ቀብሳዬ አንጎ ጎንፈቴ አንጎኒሳ አንጎ ኡመት ኦሮሞቲ ዱባያቢ ዱራያቢ ወልደነን ኮራዳጀት ኦሮሞንቲን ካኑ በርባኑ አባን በርባዲ ቀብሶ ሀጎዱቲ ኡመኒ ኦሮሞ ዱዋጀቻን ኡመት ኦሮሞ ራዳበቱ ኡመኒ ኦሮሞ ወለባፊ ቢልሱማ ሳጎንፈቴ ነጋን ሀጅራቱቲ ካኑ በርባን ራህመታን ቢየሰከስ ሲገለ ማለ አካት ፌስቡክ ራባቴ አካት ፌስቡክ ራባቴ አላባን ካድ ቢልሱማ ኦሮሞቲ ወጥዋለን ቀብሶ ጎቴ አጅኒን ገባቴ ጅኒን መለዘናዊ ቦል ለከያር ጉፈቴቲን አኖሮሞ ቀብሳዮን እንጀደ ኑን በርባን ዲ ሞና ዲና ሀጲስ ነ ሞና ኦሮሞ ገብሱን ድርቀመከይ ነጀቹ ሲገለ ማለ አሲ ኤበሉን ኤበሉ አትለፋቲ ለፋቲ ሳሊያ ሳሚ ዳ ወያፉራ ደርብቴ ኢልማን ሲ ደርብቴ ጅሩ ሲ ደርብቴ ገርብያ ደምትካል ቲከቲ ሙሬ ፍበራ ኮሮሞት ኡፊ ሙራቴ ኡፍ ደንዴቴ ኦሮሞ ቀብሳ ኦሮሞ ኡፍ ከነ ተገርብያ ደምቴ በር ቀልቷከ ከነቲ
Seenaa jijimoo akkas kaatee ka deemte saba Oromoo kanaafi bar. Oromoo hangeessuuf malee aangoo barbaaduuf hin deemne bar. Intalli kun nama amata dheeraa qabsoo Oromootiif gumaacha godhaa ture. Nama warroota shamarraan keessaa harka wal walii qabu qabna malee harka wal gadadha'uun miila wal takaaluun aadaa bashaati. Aadaa bashummaa sun keessa ba'a. Oromootiif yammas wanni tokko kan isaan hin jedhu namootaan faajjii kan maaliif qabattan? Faajjiin kun maal isaan jedhu faajjiin keessani. Faajjiin kan uummata Oromooti. Asxaan kan addi bilisummaa Oromooti. Addi bilisummaa Oromoo kan uummata Oromooti. Kun uummata Oromooti fi addi bilisummaa Oromoo gargar fageessuu fi warra kan hojjetu jira waan ta'eef keessani waan keessan ittiin boona, ittiin koola, ittiin koora, ittiin gammada faajjii keessan feetan paantii godhadha, feetan mataatti hidhadha. Feetan hucuu hodhadha keessan waan keessan namni isan itti gaafatan hin jiru jechuudha. Namootan dhuunfaa abbaa keetiitti itti du'e jechuudha faajjii kan jalaatti. Oda kana jala jechuudha. Siigalee Oromoo kutaa 11 kamiyyuu faajjiin addi bilisummaa Oromoo gandii nurra kireeffan hin jiru jechuudha. Hunda keenyaaf walqixxaa haqarra qabna. Siigalee waan kafaa'oon akkana kafaa'oon qabsoo fiiddee godhaa jirti, abaa'oon qabsoo fiiddee godhaa jirti, galiin kennu tokko haa godhani maal? Maal yoo godhani uummata Oromoo yoo aangoo tolfidan maal? Du'a jechan uummata Oromoo irraa dhaabbattuuti. Oppidiyoon mataa si uf sirreessite ni barbaanna bara. Oppidiyoo mataan si uf sirreessite gaafii Oromoo deebistee, Oromoo kabajitee, Oromoon abbaa biyyaa ta'ee daangaan Oromoo kabajamee yoo isiin akka of sirreessi taate alagaa miti bara obboleeyyan kenna. Faajjii kana kan uummanni Oromoo jaalatu kan Oromiyaa keessatti bahu siin mirmirsiti. Rakkoo irra hin qabnu bara. Siigalee piliis warroottan maaliif kun ta'aa? Maaliif ana malee? Maaliif akkan tajjettan? Hin dhagayina Oromoo. Kunin kaayoo addi bilisummaa Oromootiin hin illee. Kunin isaanuma bakka bu'a. Wanni peejii isaanii irratti post godhan jali yaatanii shanii jettanii komeentiin kennina. Adara. Adara Oromummaa kan isaan kadhadha. Warroottan suni warroottan ilakkamiitiin laaltanii warra yeroo kanaatti Oromoon komaandii postiin bulchaa jiran, yeroo cehumsaa kanaatti Oromoon gagama keessa jiran, du'aaf ajjeechaaf jiraachuu keessa Oromoon jiranii afaan tokkoon akka nun dubbanne summii Oromoo jidduu faffacaasuu fi warra bobba'ee jechuudha. Akkasittiin ilaalan. Waan ta'eef. Ana mataan kiyyaa yoo waan Oromoo tokkoom sin taane waan Oromoo summii jidduu facaasan post godhe kottan lola. Haqa naan jedha mirgi sanii kenna. Nan haqa isaan dhageeffadha. Sanii achi itti atta kaaroo nannee komentii wal jaliyaanee akkasii miti kiyyaate ta'a. Agna amansiisuuf kiyyaate ta'a jettee diina amansiisuuf mandeemne alaabaan kun alaabaa Oromooti. Alaabaan kun alaabaa kenna. Alaabaan kun alaabaa biyyittii ta'uu qabaa. Oromoon abbaa biyyaa ta'uu qabaa jettee kan man dubban. Waan haasofti dhabde. Obboleeyyan keenya kan Wallaggaaf Gujiif Booran keessatti dhumaa jiraniif kan man dubban. Maaliif Oromoo toppikii banna? Alaabaa kiyya maaliif kafaa'oon qabattee deemtani? Kafaa'ooniin Dr. Mararaa harkaa garteerta alaabaa sanis baatee deemu. Uummata simataniittu faajjii sun waan jaalatuuf qabatee deeman. Faajjii OPDO wal ga'ii gaggeeffatte uummanni irraa faajjii addi bilisummaa Oromoo qabatee asxaa kan qabatee deeman. Ittuuf arge itti dhiitame. Guyyaa tokko faajjii san jalaatti hin dhiitamne jechuudha. Guyyaa takka faajjii san jalaatti reebamne jechuudha faajjii OPDO jalaatti uummanni Oromoo yoo salphate malee, yoo dhiitame malee, yoo hidhame malee. Kanaafuu faajjiif alaabaan uummanni Oromoo asxaan inni beekamuuni asxaa ABO kana jechuudha. ABO jechuun nu jechuudha. Alaabaan kan uummata Oromooti jechuudha. ABO'n eenyuuf qabsaa'a? Uummata Oromootiif qabsaa'a jechuudha. Kanaafuu warri as gubbateettaniitti kafaa'oo maaliif addi bilisummaa Oromoo kafaa'oo alaabaan kafaa'oon maaliif alaabaa siyaasaa isii dhiistetti alaabaa addi bilisummaa Oromoo qabattan jettanii itti totally wrong. An akka obboleetti teessaniitti warri yaada akkasiitiin deemtanii yaada uummata Oromoo hitichoo osoo hin taane yaada uummata Oromoo diigu nurra dhaaba. Nurra dhaaba isaniin jedhe. Kanaatu hirriibni na dhoowweetti sa'aatii kanaan taa'eetti nawwatu waatisaa jechuudha. Waan feesbuuk irdeddeemaa jiran argaa jirra. Nuu addi bilisummaa Oromoo yoo aangootti dhufe addi bilisummaa Oromoo aangoof hin lollee jechuudha. Kan inni kaleessa lafeessaa itti cabsee maqaa fiigaan jiru. Kan inni lafeessaa itti cabsee uummata Oromoo hangeessuuf, uummata Oromoo walab godhuuf, Oromiyaa bilisoomsuuf. Siigalee sana achiitti maaliif karaa kiyyaan hin taane? Maaliif kafaa'oon akkan taate? Maaliif ebelu akkan ta'ee miti? Osoo teenna tokko ta'anii walitti baqanii waltajjii waliin deeman sanirraatti sirba tokkummaa faarfatanii diina rifachiisuu
ummat oromo onnachisu akisana kazit walin dem barbanna male astahe na malif demani shame dayu it is too shame wore kasetanu faji suni faji afrika sati dakisi adunya rat mirmir sufena alaga bachi sufena kana alaga bande malif demna astalaga figi chiro fignu malif astay astaba alaga bande dem limanteni kenna bande ufta malif ufta ta jetel man romo kekire yartu facebook gubakete alaba abbenka abbanka ke boce sintochine mesha abaka keti o kam mesha gandigeti timiti romo nak gandatin kamsomne gande hadara malishin kunin malinni bututuna su facebook gubakete tinu mata romo afan safu ndarban nda sofsisina warra safu mulqategan shish qabsaf qabsaf tu yufuf setetina kumar umar suleiman banuyu sitimti baqa wan qabso sitimti sitimu barbaadi wan qabso sirrambaradaye wan gaari tate comment jalde mesi genne sirresa ko bolesa fo boletti sanachi tammo sin sirresa nan injedin malna sirresit amma bonnet na sirresit wanin jawar watwalle kamal gachu watwalle jawar enu naimi me bekele garba watwalle aha fi warsani no jennen summiti nyannen qabso romot war abatu jira war qabso biqilchetu jira war kanati wan dark darbian uf madalu qaba qubato kona mat qaburra afurakka sitti debi be kabbe malinni facebook ma kan gubata aitin ha itiyadden san samunke sanisani najajumo wan borodu dubtani hasani sanajaja nutokko abaa taimo kafa otai galmi ken tokko galmi ummat oromo kanu rakkonu ummat oromo arka qabdu rorroda garbummaada garbumma sun kafurra kasu dandeenun wal faffacaasne oson taane tokko taane tin utubamne utuba tokko daamneetti walin deemna jechuun asta tokko walin deemna jechuun sigale sanaachit astaan kunini yes astaan kun ka diblisu moromo ka ummat oromooti sanachi tatinama almali alaba diblisu moromo qabatani demani namaninjerin yodan det frenji tu yuhidi adunya tu hidi malinni kunin esu madalatte mbenna to ta heraf sera diblisu moromo sitim ti facebook raset feed atitti duftenu kesa dalanne qabson qanqen kunno harar geet jal qabde oromo boranki baddam tekenu matake tortor saajirti malinni nu tokko yo mille tokko taane dalenne tokko taane doona oromo asta tokko mbulla akek tokko mbullani oromo safuf duuda qaba male ebelu arrabsino tekke jawaris abban fede jawaris otae wan ballese wan tochto chajira maluma af badu makalesa namni nam ballese badu namni goden qubana matlat enu yak namatu namni ballese ninjuru ilminamat no one is perfect except allah rabb male perfect ninjuru namni garte ibat injerina ilmanamati namni ni ballesa badi sarani barata namni sigale mirga jedani tinno abdi borulan mirga jetetini wanto kuma oromo astaka malif qabate ebelun kuma ne enu da namni oromo mani sairu alaban ku ken nabar abote ken natu itdige bar lafe ken nabar iga ken nabar sombake nabar onneteen alabantun ummat oromo undaf walqitte dabar muraida ke najechuda kesatu agartu da jechuda agartu ummat oromo kuta kudani tokko kesatu fagaru jechuda faji bilisumma faji wala bumma kamman oromo tin adatu jechuda itin onnatu itabdatu jechuda kanammo enu dare katin kesakutte tin ebelun sumalif de majettun kafao yes astama tawfiqaba yom manin jalan neo yom mani astasa ninjala no mani kan ninjala ditame rebame kadibilisu moromo kan bekare ummani yo inni bate malif giddin ka kafao ba da jetekni rirbau qabta
ummata fedi ummataati fedi ummate danga sirati wan ummat ke samadde ummanni ha goduti wan ummat ke samadde ummata dage fed ummata durin dabbatin wani nu qabso opidio dur dabbacha jiru fi wan isan ummat ke fedi ummat ke nadange sani ummat ke dur dabbatani fi wan ta efi addibilu sumoromo hundayu angafa addibilu sumoromo hundani bersi fatani kunun fata addibilu sumoromo wan tina fu fin qabo ilma bacaluna ta ilma bacaluna ta jeda male garte waqo gutu malje chatur qabso malje me mamaxa sanna barresa garbum mai dambu qimna daddamnu ilmo tu guddifna jeda ilmo ni tu guddisan jiran kamatan itin qabso gege sa jiran kan warak jawari warak sena jijimo warak beqele garba warrak facebook kirteetani san qubi afan oromootin barreesitan dalchi qabdiblisum oromoo jechuud sanyi addiblisum oromoo jechuud asan kan facaasan margeetu jechuud kanaafu in toolessinare in goggossina in goggoddumoo nan qabso oromoo akattin darbatina qabsaawot oromoo karafedee naawofuti shottuwee naawofuti longuwee naawofuti galinkeen bilisummaadha nama bilisumma si gonfachiisi jedhe o nam oromo gurguratu walin dura dabanna nam oromo bilisummat geesu karato kot geesu jala dabannetini akada nafi jabaddu jennan shamarron ken kai ciccho min nafi juru sani ta america di sani ta canada di sani ufkennani sabakana ufkennani diratia ne soccho sani je chajiran jabadda isan fana jirra isan jannota isan goto won khalesan ma worqitut jabadda rorro romar ka qabdu kana undike na itidanne tini muddi itidanne kabosona jiri dachimne horomo idachimne qay horomo kabachisu qamina male atin horomo da atastasani demta atin dabasani atkafa wanni kafao jedan abao jedan bpo jedan hinjuru nutokko horomo qabsomna horomo wala besina horomo bilisomsin that is it oromo angotti finna jechu ga angon oromo ammo hundi kursi rata tauti echumit umman oromo bilisumma gonfatuti nagam bubbay hagaluti sigale warra masgabatani tini kafao sura kafao sura warra dokta marara fa bekele garba fa enu fa amza borana fa asfidani isammale fa addi bilisumma oromo tinde manjette akumatin oromo isanille oromo akumatin jalattu mona qabso oromo jalatu sanis jalatan uf kennani si cala ojjachajiran kan taayti nabiy ahmed itida da chajiru si ajjeza si nay chajiran goto won il man oromo arumat oromo kakkasani onnachi sajiran jechun qerro kale saya dotun unjedan ummat oromo kale sama tala meshan arga kakkasani ka injira jirtu jedani tun qay ummat oromo onnachi sajiran jechun gota isan gota gota kana famo kabajat male male arabin malef goda kana fkabajan male male sura skuttani sura kun mali fakanta untane akanya dunyane akarraf rafne nintau ana sibe kan challan nintau gaddi summat oromo free ta etina jiratuti gaddi siyasa feda demokrasi siyasa feda jala demoti ilalchi siyasa tin facebook ragat qabdetini kabajarra mulqini ogganotke kabajan mulqin dal oromo ranta oromo ra sagagaltun jedini sagagaltu miti jireni si iktettin biyadde bite qabso gege sajirti gotasin galme senar rebute jirti yodan de takisi o jaddu anis yodan de demetino jadda male facebook irta ayettini wonna romo sochosu wan tokuma furto kuma shurufka tokuma yota imale wan oromo qoqqodu wan oromo diddigu wan ana male male fakkaki yantane ana male male fakkani tane dontane dini kakkeni betatti tiye faddi dem opdio furrakas dinni kakke jawari mit dinni kakke arerso biqilati mit dinni kakke daud ibsati mit kamali mit dinni kakke nam oromo soche oromo munyu qosontane dinni kakke opdio dinni kakke abi ahmedit akuma kalesa kursi raketen demi kursi rabusi tofta tibafat barbad hirira barbad nama tokesa din gurumesi jabad oromo jedin kaisan rato jachu ndemu jabad jedin kabosona juruf muddi guti wobo jabe fed oromo koricha alagan alagan arguyara irirbate worriago hokken cittu ilman oromo nama torbata mi ol
ወለጋት ሊጣት ፍጠኒ ሰገለ እንተይኒ ፈራሞ ሰገለ ታኒ ፊ ዱበርቶተ ነመሰ ዲያፎራቺ ፉዳን የቴቲኒ እይቲ ጀቹል ኡፍላላ ይሰኒስ ኦሶሮሞን ኦያጅሮ ኦሶሮሞ ኮማንድ ፖስት ኢምቡላጅሮ ሻመራን ፉዳኒ ኑሬፍ ፉዳኒ ኡትገልቻን ጅራን ኢልማን ኦሮሞ ልቡን ኢልማን ኦሮሞ ልቡ ሰሬት ልቡ ልኩቲ ልቡ ነማት አለነማት ጀቹል አለነማ ከልቡ ወልግቴን ጅሩ ኢሳን ኡሳን ቡታማኒ ጀዳን ኢሳን ቱቡቴ ወያነት ቡቴ ማለ ሱንካዮ አድብልሱ ሞሮሞ ካዮ ወራን ብልሱ ሞሮሞ ቲሚት ካምባዴዩ ወራኒ ብልሱ ሞሮሞ ሊመጭቱ ዮለፋፉድ ብሪ ሳንቲሚቶ ዮለፋፉድ ኒገባሳ ዋን ባዴዴ ሊመጭቱ ታክ ዮለፋፉድ ዋን ካን ፉደ ሳቲ ከናት ፉደ በከከናት ፉደ ጀዴ ገባሳ ማለ ካን ወቡቱ ሚታዲ ብልሱ ሞሮሞ ካን መቀጡሬ ካናን ጡሬ ነሞኑ እንዳንገስቱ ጀሱ ጡሬን ቀብሶ ሞነ ቀብሶ ኦሮሞ ራዳጋ ደርበቴ ፍቡዋን ሲን ፍድንጅርቱ ጀጭሉ ፍመጥሮፍቲ ማለ ኡማት ኦሮሞ ታንጊን ወራነን ጀቲን ጠይ ኡማኒ ኦሮሞ ቃንቄ ቀብሶቲ ኡማኒ ኦሮሞ አማዲ ባፍሻን ተማከራት ይፈታን ካይን በዲን ዮሚዩ ሂምባዱ ሂንዱኡ ሲንዳባሙስ አከዳባሙን ዳለነ ጀጭሉ ሰኝ ረቢን ኤብሴ ገዲሴ ጀጭሉ በየራህመታ ከነብይን ኬን ኬስ ቦባይ ኬሳት ባለታኒ ጀጭሉ ከናፉ ጉያነቱ ማን ኦሮሞ ይምበለሳ ሞነ ቀብሶ ኦሮሞ ሪፔሎላ ቀብሶ ኦሮሞ በለሳ ጀቱ ኢሳ ዴ ድሪም ማናማ ማናማ ጉጃ ከይሳ ሲቹ ኦብጁ ኦብጁ ኢካን ቀምኒ ኦብጀቲና አኩማ አማርቲ አማርቲ ጉያ ራ ኢሪራ ባቲ አገርተኒ ምቲ ኺጂ ባቢይ በላለ ፈቶ ሶንታኔ አከ ቀልቢኑ ማት ኦሮሞ ማን ኦሮሞ ኸብየላ ከይሳ ዴንገድ ዋሽንግተን ዲሲ ቲ ኢሪራ በይ ተናፍ ኢሪራ ባቲ አብይ ቢያ ኸደ ደርብቲ ዮሰኑ ማንጀ ሳህ አለ ኢልማበገዳ ደኸ ደርበተኒ ጀነቲ አብይ ጽናት አባና ጀቾል ቶፍታ አልማን አማራ ላል ሃውስ ማ ዲአር ካና ፍሪራ ባልማለ አብይ ጅበኒ ሰንት ፈካቲን አብይ ራት ዳሃደር በኒ ሶማል ጀነሪ አለ ኦሮሞ ማ ኢሳቲ ፈካን ጎደኒ ጀኒ አብይ ዮኒ ጽናት አባነ ኢሳማልታን ካዮ ሳኒ ጲጲታን ገል ማንጋ ተኒ ጀቾል ቶፍታ ዳ ጀቾ ቶፍታ ኪጅባ ኢሳን ተኩማ ኢሳ ብራኑ ነጋ ተካ ወኒ ኻዮ አማራ ገልማንጋውፊ ኢትዮጵያ ማዱሪቲ አመንታ ዱሪ ኦርቶዶክስ ኑ ዴብሱፍ ኦሮሞ ገመቹ ረመስቀለ ዴብሱፊ ገርቴ ደጭ ኦሮሞ አዳማ ነዝሬት ፍንፍኔ ገርቴ ቡሌሆራ መቃብራ ይርነቁ ካኑን ዳዩ ሱንት ኑ ዴብሱፊ ወራ አሞ መቻ ጅሩ ጀቹት ሶብ ኢሳናር ፈከይሰኒ ተነብይ ሪርባኒ ተነብይ አከና ኢሳኒ ብራኑ ነጋ ተካ ማኒ ጀለን ሂንዱ ጌፈቲና ወረመለ ለማ ለባ ሰቦነ ዳጀተን ካውመት ኦሮሞ ወለገራት ዳይቲን ፍጭ ሲሳጅሩ ሀወራንዱ ተለብሳጅሩ ለማ መገርሳት ጀጩ ጀሪ ተኩማ ጀጩ ጀሪ ተኮ ፋርሲን ኦፒሪዮ ተከሰ ተኪለክ ሆኒ ወዮ ቀባ ሆኒ ማሊ ጀቴቲን ዳር ስርና ካውሮሞ ቁንቁንጡራጅሩ ስርና ካውሮሞ ቆቆዳጅሩ ስርና ካውሮሞ አጄሳጅሩ ዋንቴፍ ስርኒያት ኤበሉነት ለሊስቴቲን ኤበሉነት ፋርሲ ተከምሬ ነመስርነ ሰንዳኦ ጎዳቴ ኡማት ኦሮሞ ፍጪ ሲሳ ጅሩ አቲኒ ለክ ያብይን አብይን በዳዳ ለማን በሬዳ ዳጀታ ኖ ኢሳላቹ ተኩማኹኖ ኤልትራ ለቀኒ አከ ቀብሶን ኦሮሞ ዳውን ጎዳን አከ ወራና ዲፕሎሱ ኦሮሞ ኸና ዲፕሎሱ ኦሮሞ ወርወጅሪ ሳኒ ዴመነ ቺቲን በነነ አፕሱፊ ዲፕሎማሲ ኦላቀየ ኦላደውፊ ኤልትራ ፊገሪ ደቀኒ ጀቹን ቢያ ኸይሰ ተሞቂሳ ወጅሩ ጩፈን አከ ዲፕሎሱ ኦሮሞ ኡማት ኸይሲን ሶቾን ሆገናይዱ ዴገራሂዱ ካኑንዳ ቢኸይሰ ተከንስ ኩሽ ጎዳጅረን አዮታ ኸኑንዳ ኸፋው ወጅሪ ሳኒ ጭፉ ወጅራ ዲፕሎሱ ኦሮሞ ጭፉ አኩመት ኸይሲ ሶቾን ጎዱ ገርቴ አሞማል ጎዳን ዲፕሎማሲ ቢዮላ ሁንዳዩ አብይ ትዴ ጅራጀቹን ኻመ ዲቆተ ኮለብ ቀበኒ ኤልትራዳ ኤልትራ ዲዴቢያ ጅራጀቹን ኢሰኒገለ ኩኑንዲ ናምቲቺ ወራና ሩፍ ቆጴሴ ጅራጀቹ ኡመኒ ኦሮሞስ አኩማ ኸለይሳ ዱቃሰ ተከመለ ኢሳን ከራራ ወያኔ ከራራ መስኔ አማስ ተኩማ ኸይነን ተኩማን ቴንቤ ኸኑፊ ዋምብራቲ ተኩማን ኸይነ ኑኡነቤ ተኩማን ኸይነ ቦምቢ ደቤ ተኩማን ኸይነ ጄት ደቤ ተኩማን ኸይነ ጥያራ ሪሳን ኡማት ኦሮሞ ኸይ ኸወለገራ ሮብሳ ጅራን ካንጀቹል ተኩማ ቴነታን ቀበነቲኒ ኑነምኒ ወያኔ አክፉኛኒ ሂደት ከራራ ጎርስኔ ኢሳን ሐረዱ ዱፍቱ ተን ከራራ ጎርሱን ደደምኑ ጀቹል ዮተኩማ ቀባን ሶ ኸናፉ ወር ፌስቡክ ረቴተኒ ተኩማ ኡማት ኦሮሞ ዲደን አስጣንኩን ኻድብልሱ ኦሮሞት አስጣንኩን ኻከናት ኤብል አስጣሳኒን ቀባን ጀተኒ ዴምተኒ ኩኒን ዳባ አክቲቪስት ታውዋን ብራት
addibilisumma oromo jalachu wanbrat garo addibilisumma oromo jalanna jettani wan midasatinirra wan ballesa jirtani jirajachu warri facebooki gubbatetta dabballen ban warra ka dabballeti fokan de gartota addibilisumma oromo fakkatanitini wan bra ofa jirtan hararra matani jirtan ufsirreisa because dinni khayniro amati abiy ahmed dinni khayna amati sirna aga sirni sun di utopian ukofte utopia la shomte ukoftuti oromo fhabaja khinna jechu maqan utopia jedansun sirni sun ukaye dara ta uti oromo khabajinu fattu jechu khan khabaj oromo tkhinnu sirna sirni sun ukaye yo jede sirnu fi fe oromo tumate nam ufi fe oromo filate ilmabaga da jedo oromo fqaysa filach khayetu male sirbi giddi hinta wujechu mana mi giddi hinta wujechu oromo ti isani gale khanafu nuini astani qamna astan qadiblusu moromoti alaban qadiblusu moromoti khafaunis alaba matawfiq abdi amma wal ummati jalat ummatan qabatte himbayni jechun hindandennu khalas wal ummati jalat wal gayo pidio rati ummani astakhan qabate babar astakhanu ammo biyoromiyadisi oromia disi ethiopia mamiti adunya rat mirmirsu barbanna jechu khayo khayo fa winkeni khayo fa winkeni adiblisu moromo akini dagagu adiblisu moromo ummat haqa ummat duga ummat qabso haqa tindem taye abba tayetin abba obsqab abba jicho min qabtayetin akuma dura mullate amas mullatu barbanna male as facebook tanir banetini amisen sadiblisu moromo taye anin degara taye akasi to sontane akka un faqaytit facebook rabbay dubbat wa oromo gumachat gumach god akna ibse janno basun tan facebook gubbatete kanafu oromo tokta galma khaysan biqa khafaun qabso ha gotu walin denqina abaun denqo qabso ha gotu walin denqina partin dok partini kamal galchu qabso ha gotu walin denqina irko walita unna walita unna walita yorosani dina khayna mo wanajechul yotokum man dabanne dina khayna mo wachu dandenajechul galma khayna khagana ma gawu dandenajechul mana tokki jarra nami mana tokku jaru qita walin samu jechul obbalayyan khayna hasochwani hagodani ammo khaqam khaleysa le tokum ma qabsote yennatan injifanne arra amad ibabshan tama khayndwin amad ibshan jechul wallon kagarte roro jala cabqetina abashan cabsite amad ibshan yolechu oromo namo amad ibashan tama jecha jirajechu khanammo kanu injifachu dandenu tokkumman tokkumman ulman wallo fakkenenu fatawuti wallon arabil khan jiddutaate asina basha asina mara asin mali taate tini haga ma jiltiar kinkenna nejechu ilma wallo muddi si hidatte qabenno romiya odo sorachan jirre gana magalgal qayeni sani qaye ibidda qaye udirre warana dirro misoma sontane enumma isani tifatani oromiya jedanno oromo dani tifatani oromo manuf be khani jechu fakken akil ma wallo sun fudanne garte tokkuma khen dagaksinne tini mirgi khen falmana jechu warri riri amtani leni akuma khaleisa bif iriratini yoro khanat worro taraka party siyasa oromo khami yoro ciya jirtan kana ful khaysani fi qabso teesan garu mata talu cesinu ummatatu dursa jechu ummatatu dursu ummanni khen duma jira ummanni khen keesa to karalita internet ra cite jira ra khute jira motuma na bayre ihin bilbil ra qutani jirani mal saati ak saati kam ke juru kana ummanni khen kakaralita kakara borana kibba malaka keesa juru imbenno jechu so ummat kana afsagale taw no jirata jechu yo ummate kun jirate nu filaddafi ni filannalle dufti jechu yo oromiyan jiraate jechu qabso ingege sina campaign indemina nafilada dul nafilada ingege fatina echu qiyamet osuma jennu ummata kana afsagale taw no jirata ummata kana tokkumani at least laganna gabayatif bitaf gurgura torban to kuch allah irada amne at least akisin kuman posti ummat ken kana amat galam gutu irraket kana sagale to kuman dabachu qamna jechu wanni qofat wallagil ma wallagad uma jirtil man oromo da wallagan bekon wal ilman oromo kad lita ilman oromo digi ken obbole yanken duma jirani sabab oromo mati jechu
warri ammo kayon pipi kayon abiy ahmad ormuma ballesu antayef wan brati miti jechu wanni ummat oromo rat ummat oromo boranati ummat oromo gujir rafulle fate intal ulfa baati saddet garaq abdulakku baati saddet garaq abdu mani date darbatani jechu obboleti tenna caltu takle daimisi baati torba wajini mani dati yoro meqafa mani dake saddarbatani jechu yakki obboleti ten rawatte injur isana mo intal dubratu ta ulfa qabdu ta daima dudda qabdu serbi yasani tifi danta hinqabani serbi yasani ferbi yasani ala gafi nojjatu oromo ratto jeta wanta efi ummat oromo hacuucani akka kalesat dukkana kalesat ummat oromo debisa jirani yechud wa mumulla tajur wanta efi karaka menuju oromon ufqo pesu qamna yechud karaka men karadi nagdeti karahi dannotin karasiyasatin karabil chinnatin wali jarra tokumma kayna cimsanneetin lagacaw nurra jiraata jechuun asgaddeebineetin homokki wali kennuqam ilman opidion bitatte worri garaf bitam yerofi arcummi alagaata neetin moona qabso romorra dhaka darbata jiran jechuun kana parti siyaasa romolle nami mana tokko jaaru cita wali saamu wal dura fiffigu fasfiffigu kanas dhisne wal cina dhaabanne qaampara qotiyyo fulata qocaatu jechuun tokko cadlaallafin qottu arki tokko cimshaan indiku fiiddani garuun geettan waldura fiiganachi gaun watokko faayidan qabu yoo tokkumma keennan dhaabbanne qaampar walii taane qotiyyo walitti caan qotiyyo lam yoo taane male qotiyyoon tokkottiin obru bakka tokkoon nuun geettu jechuun calla nuun galchitu nuun qottu jechuun galii nuun geessite jechuun kanaafuu qotiyyo teenna walitti dhanne qotiyyoon teen asii kafaa'o asii abaa'o asii bibbiyoo jenneetti walitti hidhanneettiin ummata oromoo galma tokko ga'uu dandeenya jechuudha. Ummata oromoo bilisummaa gonfachiisuu dandeenya jechuudha. Dheebuu bilisummaa ummata oromoo obaasuu dandeenya jechuudha bilisummaa. Walabummaa ummata oromoo kan agarsiisuu dandeenya jechuudha. Yoo tokko taane jechuudha. Walqeeqe keenna walqeeqe diinaa ta'uuti. Qeeqin walqeennu keessa inbooksii haa ta'uuti. Ulfaadhaa, galatoomaa, walkabajaa, walkabajaan aadaa oromooti. Walguddisuun aadaa oromooti. والتفيف والدقيسو فيسبوك را كون كفاودا كفاوتو چاله كون اباودا اباوتو چالن كون ورا مونا دينا كيساتايتين مونا قبسورو مو كيسات داكا دربتو جچود ورا انغوف بولوليو جچود نوين جال داوود ابسا دوغاد سوميتنياته دوغاد ابا قبسوتي دوغاد انغافا قبسوتي اساد ابوري قبسوي ساني مانغودو كينا كباجا قمنافي هوغنا كينا يوميو كباجا قمنافي جچود bakka isaan deemaniif bakka taanetti kabajaaf ulfinni isaanii faa ta'uuti. Akkasumas hogganoota qabsoo Oromoo warra moona qabsoo Oromoo keessa taa'ettiin Oromoo warra hojjatu hundaayyuu akkasuma ulfinnaaf kabaja qabnaafi jechuudha. Jaalala onneen keenyarraa kan madde kan obbolummaa kan walqixxummaa akkasuma qabnaaf jechuudha. Kanaafuu ulfaadha galatoomaa wal arrabsuu kanaaf wal diqqeessuu kana wal xinneessuu kana wal bixxiluu kana dhiisaa diina keenyatti fuulleeffannu diinni keenya sirnaa. Sirna kanaa diinnuti tokkummaa naa dhaabbannu waamicha maqeerroon gootkan ka biyya keessa kallee hunda Oromoo kenna hunda nuu ilaallata waan ta'eef Oromoon biyya laas sagalee Oromoo fataa nuti akkuma duraanii Oromoon biyya keessas akkasumaan tokkummaan dhaabbadha hundi keenya qeerroodha qeerroon haa jabaattu qeerroon haa leellistu moona qabsu Oromoo haa gabbatu gadaan gada bilisummaa Oromooti injifannoon kan uummata Oromooti. Wa'alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu fayyanaa ta'a.